আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু আশমার কাফুনে কাবাজাম তোতা ইয়ালা তাম তোতা হর দো তোতা চ্যানেল কিয়ামত থেকে সান আকাম নাগা জিরতু নাগে নিগে ইয়াকান জালা খান কাবাজা বাকু মজিরতা ইতি ইসম বরনা ফাগাও ইসিন ইনজিদা বুইয়া রাখান লে বরম সা বরেদা তো কো কাবাডে ডুপি জিরা জে চুরা বরম বুইয়া রাখনি আ ইউটিউব বানারে হালাকান নাকো জেতা নি ফি ইউটিউব বানারে বরবাচি সা দা আকামি kan jedhu isin barsiisuu dhufe jechuudha. Kana waan ta'eefi warri hariyaatatan subscribe, like, share godhaa isin jedha. Maamiloonni qiyamarta keessan kabajamu like like godhaa viidiyoo tana jajjabeessa isin jedha. Barumsi kiyya kan guyyaa irraa jechuudha. YouTube banaarii karaa salphaan akka itti hojjannuu fi karaa miidhagaa ta'een bifa professional ta'een haala akka itti hojjannu isin agarsiisa jechuudha. YouTube jechuun YouTube banaarii jechuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. YouTube illee karaa salphaa waan isin hojjettan kan isin beekuu danda'u jechuudha. Namoota hedduullee gara keessan fiduuf jechuudha. Baay'ee barbaachisaa kan ta'e jechuudha. Kana waan ta'eef YouTube banaarii karaa salphaan akka itti hojjettan isin agarsiisa. Barumsa kiyya kana wajjin turtii gaarii isin hin jedha. YouTube banaarii jechuun karaa salphaan akka itti hojjettan appilikeeshinii kanaan hojjettan jechuudha. Warra appilikeeshinii kana qabdan rakkoon qabu warri hin qabaatin illee isiniif barreessa jechuudha as jalatti. Kana waan ta'eef akkuma dhufneen jechuudha appii kana keessa dhufneen iddoo tuqaa sadii kanarratti kiliik goona jechuudha. Egaa tuqaa sadii kanarratti kiliik goone booda image size bakka jedhu kana filanna jechuudha. Image size bakka jedhu kanarratti filanna. Egaa image size filanne booda bifa kanaan isiniif baasa. Waan kana ta'eef custom bakka jedhu kana filanna jechuudha. Dhufne iddoo custom jedhu kana filanna. Custom jedhu filannoo kana hedduu isiniif baasa. Custom square profile picture square isiniif jira. YouTube banaarii. YouTube thumbnail jechuu barbaadde immoo Facebook cover art jira, Google Plus cover photo jira, Twitter kana maraafuu hojjechuu karaa isin itti dandeettan isin agarsiisa. Isin amma kan itti barbaadan jechuudha YouTube banaarii waan ta'eef YouTube banaarii bakka jedhu kanarratti kiliik goona jechuudha. Egaa kiliik goone booda saayizii isaa waayitii fi haayitii isaa haala kanaan nuuf baasa jechuudha. Egaa kanatti inni nuuf baase booda iddoo okey jettu kana xuyinee haala kanaan egaa kana sirreeffannee booda amma karaa hojjechuutti deemna jechuudha. Amma egaa kana sirreeffannee booda iddoo pilaasii mallattoo ida'uu kanarratti kiliik goona jechuudha. Egaa iddoo kanarratti kiliik goone booda ammas filannoo kanniin kan hubaasa. Egaa filannoo kan hubaase booda sheepii bakka jedhu kanarratti kiliik goona. Sheepii bakka jedhurratti kiliik goone booda haala kanaan nuuf baasa jechuudha. Egaa haala kanaan nuuf baase booda akka goona. Isa kana jechuudha karaa harka mirgaatii fi karaa harka bitaatti akkatti dheeressina jechuudha. Bal'inna isaatii fi dheerinna isaa sirreeffanna jechuudha. Amma bal'inni isaa kun akkatti ol oofnee walitti sirreeffanna. Haala kanaan akkatti qal'isnee jiddugaleessatti akkatti filanna jechuudha. Jiddugaleessa akkatti kaawwannee kana kaawwannee booda raayitii tana xumina. Haala kanaan nuuf baasa jechuudha. Amma egaa akkatti nuuf baase booda baakgiraawundii isaa kanaa fi iddoo adii kana kalarii biraa filanna jechuudha. Kalarii filatuuf jechuudha iddoo kana dhuftanii iddoo kanarra jechuudha seentumata yaada as dhuftanii kiliik gootan jechuudha. Egaa haala kanaan kiliik gootan jechuudha. Filannoo hedduu akkatti isin baasa. Isin kana keessaa isa tokkoffaa kanarratti kalar baak jedhu kanarratti kiliik gootanii. Kalaar irratti kiliik gootanii bifa kanaan isiniif baasa. Egaa kalaar irratti kiliik gootanii booda kalaarii keessan filattan jechuudha. Amma kalaarii bifa kanatti jirachuu barbaadanii kanatti jirachuu barbaadanii kalaarii hedduu jira waan ta'eef meeqa kalaarii kanarratti isin agarsiisu. Isin kafeetan irratti jechuudha kan qalbii keessa yaada irratti deeffachuu dandeettan jechuudha. Kana waan ta'eef hankanumaan isin agarsiisa. Egaa kana goone booda kiliik goodan jechuudha iddoo keetana. Egaa okey kiliik goone booda bifa kanaan nuuf
baasa amma iddoo giddugaleessaa kana jechuudha adii isa ta'e kana ammas isas kalaarii biraatti jijjiirachuu yoo barbaanne barreeffama keenya keessatti nu barreessuu mul'achuu dhabuu danda'a waan ta'eef isa kanarraa kilii yeroo tokko goona egaa yeroo tokko kilii goone booda iddoo kanarra dhufne jechuudha qubee eeraas kan jiru kan walakkaa kana kilii goona jechuudha. Akkati kilii goone booda ammas kalaarii kan jedhu filanna jechuudha kalaar kan jedhu bakka kana jira amma kalaar kan jedhu kanarratti kilii goona. Ammas enabled goona jechuudha iddoo raayitii hin qabne kana raatiitti goona amma kalaarii bifa biraatti jijjiirra jechuudha. Kanaaf ammas inni filannaa kalaarii kan feenarratti jechuudha kan feenarratti jijjiirachuu dandeenya kanarrattis kan qalbiinis yaadirratti kan barreeffamni keenya irraa mul'ata jechuudhaanirratti filachuu dandeettanii isin kan feenarratti filatanii amma fakkeenyaaf kan waan filadheessin agarsiisu. Amma xumurree jira jechuudha wanti nu hafee. Yaada keenya fi maqaa yuutuubii keenyaa qofa itti barreessuun nu hafe jechuudha. Kana waan ta'eef xumurree jechuudha. Kalaarii kafeetan irratti naaf bareeda jettee yaaddu irratti filachuu dandeessan jechuudha. Amma kanaaf karaa teekistii qofa deemuun nu hafe itti barreeffannu maqaa yuutuubii keenyaatii fi wanta hojii keenyaa yuutuubii kanarratti jechuudha. Akka namoonni hedduu waan nu hojjennu karama salphaan kan nu ilaalee arge viidiyoo keenya nuuf daawwatu. Akka goonu jechuudha isin agarsiisa amma bifa eda'uu kana jechuudha kilaasii kanarra kiliggootanii booda teekistii bakka jedhu kana jechuudha isa kofarratti argamu kana kiliggootanii teekistii kiliggootanii booda iddoo kana dhuftanii ammas iddoo kanaa fakkaatu kanarratti kiliggootanii ammas qalama kana nuuf baasa akkatti kiliggitti gootan jechuudha. Niiwu teekistii jedha barreeffama haaraa kan feetetti barreeffadhu jedha. Kana irraa diileetu gootan jechuudha. Kana irraa diileetu gootanii booda maqaa yuutuuba keessanii jalqaba maqaa yuutuuba keessanii barreeffattanii maqaa yuutuuba keessanii fakkeenyaaf waan kiyyoon barreeffadhe isin agarsiisu maqaa yuutuuba keessanii hin barreessanii eega barreessanii booda yaada keessan jechuudha kilii gootan. Amma dan eega kilii gootanii booda okee godhisiin jedha ammas okee kanarratti kilii gootan bifa kanaan eega gootanii booda. Barreeffamicha keessan fuutanii iddoo kanarra gadi fiddan jechuudha. Fiddanii haala kanaan kaawwattan jechuudha. Egaa kaawwatanii booda ammas barreeffama biraa barreessuu barbaaddan dhuftanii iddoo midhaa'u kana keessa kilii gootanii teekistii gootanii akkuma duraatitti egaa gootanii booda ammas bifa qalamaan tuutanii ammas barreessin jedha. Amma kana waan feetan barreeffattan jechuudha ammas sabiskiraayibii jechuun dandeettanii sabiskiraayibii maayi chaanel jechuun dandeettanii. My channel jettanii bifa kanaanii barreeffatanii moota dan gootan ammas okee gootanii fiddanii iddoo kana akkatti walakkeessatti jechuudha gara walakkaa kanatti kaawwattan jechuudha. Saayilii barreeffama keessanii xixiqqeessuu dandeettanii baadhiqqeessuus ni agarsiisa. Amma egaa kana haala kanaan barreeffatanii booda amma yuutuubii keessa waan irratti hojjettan san. Barreessitan jechuudha maaliif namni hedduun waan isin hojjetan kan akka karama salphaan kan ilaalee beekee karaa keessan dhufu waan barbaadaniif jechuudha. Amma fakkeenyaaf ammas pilaasii dhuftanii barreessitanii eega barreessitanii booda ammaan dhiyeessiin dhufu waan ta'eef ammas kan ittiin dabalu jechuudha hojii keessan waan yuutuubii kanarratti hojjetan irratti barreeffatan jechuudha. Iddoo pilaasii kana kilii gootanii teekistii kilii gootanii akkuma duraatitti kilii gootanii booda bifa kanaan isin fida ammas kanaaf wanta irratti hojjettan yuutuubii keessatti barreeffatan jechuudha. Fakkeenyaaf ani kam editingi viidiyoodha waan ta'eef editingi viidiyoo jedhee bifa kanaan akkatti eega barreeffadhe booda dan jedhee baha jechuudha dan godhee okee godhee jechuudha. Ammas fidee iddoo kana akkatti haala kanaan kaawwadha jechuudha. Egaa haala kanaan kaawwadhe booda xumuree jechuudha wanta irratti barreeffachuu barbaadu xumuree jira. Saayizii barreeffama kiyyaatii fi kalaarii barreeffama kiyyaa akka itti hojjetu isin agarsiisa. Barreeffama keessan xumuree suuraa yoo barbaade pirofaayilii kiyyaatti dabaluu danda'a. Itti dabalee isin agarsiisa jechuudha. Ammee fakkeenyummaa fi
saayidii barreeffama kiyyaa kana kan dhiirati kana gabaabsuu hin xiqqeessu yoo barbaade asuma dhufa jechuudha. Qubee A kana keessa kiliik godha jechuudha. Qubee A kana kiliik godhee booda ammas qubee TT lama kan jiru kan jechuudha. Saayizii jechuudha. Saayizii isaa xiqqeessuu waan barbaadeef saayizii isaa haala kanaan akkatti xiqqeessa yoo barbaade guddisame. Fakkeenyaaf amma kun akkatti hin gaa waan ta'eef haala kanaan xiqqeessa jechuudha. Amma barreeffama isaa jalaa kanas yoo xiqqeessuu barbaade akkasuma saayizii isaa dafee akkatti haala kanaan xiqqeeffadha jechuudha. Egaa haala kanaan xiqqeessee maqaan kiyyaa akkanumatti naaf haa ta'u xiqqoo guddate jechuudha. Kanaafi haala kanaan hojjadhu jechuudha. Amma kalarii barreeffamicha kiyyaa kana yoo jijjiirachuu barbaades akkuma isiniin jedhe barreeffamicha irra gadhuqa yeroo tokkoof barreeffamicha jijjiiruu dhufan jechuudha. Amma keenya qaqqee irra gadhuqa jira waan ta'eef kalarii jechuudha filadha. Kalar kan jedhu amma sunu qubee A kana keessa egaa seentanii booda asitti argama. Kalar kanarratti jirachuu barbaade kanarratti kan barreeffamicha kana irraa mul'atutti jechuudha. Jijjiiradha. Kana waan ta'eef kalarii mee kanuma irratti waa jijjiiradhu waan ta'eef amma yeroo dheeraa waan irra taphatuuf kan barbaade irratti isin jijjiirachuu dandeettanii haala kanaan jijjiiradhe booda raayitii godhee baha. Eega san boodallee barreeffamicha jalaa kanas akkasuma qubee A keessa tuqee kalarii bifa barbaade irratti jijjiirachuu nan danda'a jechuudha. Ammas jijjiiree jira kan itti aanu kanas akkasumas kalarii barbaade irratti kan qalbiin kiyyaa irratti filachuu danda'a jechuudha. Haala kanaan amma kalarii illee itti barreeffannee jira. Saayizii bifa maraayyuu sirreeffannee jira jechuudha. Amma wanti nuuf suuraa kenna profaayilii kenna yookiin suuraa kenna profaayilii yuutuuba kenna qofa itti dabaluu qofannoo fi karaa salphaan isaas iddoo pilaasii kana keessa seentan jechuudha. Egaa iddoo pilaasii keessa seentanii booda karaa filoom gilaar kan jedhu kana gilaarii keessa seentanii kafiitan filattan jechuudha. Eegachi seennee booda haala kanaan nu filachiisa. Leemoorii keessa yookiin kan mobaayiliin keessan qabu keessa seentanii jechuudha. Wooma tokko laaltanii filachuu dandeettanii. Fakkeenyaaf kan nu filadhaa ta'aa jiru. Kana filadhee booda haala kanaan naaf baasa. Isa kana saayizii guddaa akka inni baase kana haala kanaan akka keessa fida jechuudha. Haala kanaan eegaa naaf dhufee booda jechuudha. Saayizii isa nan xiqqeeffadha akka xiqqeessa jechuudha. Isin profaayilii keessan kan barbaade irra sirreeffachuu dandeettanii haala kanaan itti sirreeffadha. Kaawwadhu jechuudha. Ammas karaa harka mirgaa kanattis yoo gochuu barbaade kiliik godhe. Ammas firoom gilaarii keessa seenee akkasuma ammas deebi'ee kan fedhu san profaayilii kiyya kan fedhu san fidee achi kaawwadhu jechuudha. Egaa kaawwadhee booda amma kaas dhufe kan ammas akkasuma saayizii isaa xiqqeessee haala kanaan itti sirreeffadhee xumuree jira jechuudha. Isin kana caalaa miidhagaa gootanii barreeffachuu dandeettanii haala kanaan amma fakkeenyaaf kun profaayilii kiyyaallee miti isin agarsiisummaaf waan ta'eef gamanallee dabaltanii kana maraan kana caalaa bifa piroofeeshinaal ta'een hojjettanii haala salphaa kanaan xumurtanii bareechitanii geessitan jechuudha. Kanaafi barumsa amma seefii qofa gochuu qofannoo hafe iddoo filaasii kana bira kan jiru kana karaa harka mirgaatti argamu kana kiliik gootanii kiliik gootanii booda saayifi imeeji kan jedhu kana kiliik gootanii haaluma salphaan saayifi kan jedhu sun dhufa saayifi. Xumurtanii jirtan jechuudha. Hordoftoota barumsa kun akka isin tole abdii nan qaba. Viidiyoo tana yoo isin tolte laayik, sheer, sabiskiraayib warra raawwataa ta'an godhaa isin jedha. Barumsa kiyya kan biraa wajjin haga walitti deebinu turte gaarii.
appii kana jechuudha barreeffama kiyya karaa gadhaanu kanatti linkii isaa isiniif kaayaa achi buufachuu dandeettanii isiniin jedha hordoftoota turtii.